YouTube drama lak argachu nindan dama inko inni guddan gafin harasini qabade dufe inni guddan malida YouTube Facebook mallaka qabamu mal yaddume gafi kanaf ani akana matokotti akana tifakat YouTube in Facebook in wanti kullaman mallaka qaba bese qaba hori qaba devi satif yosin abdan gafi satif yo devi abdan and devi qaba wala mailala toko Facebookin mallaka hin qabu YouTubein mallaka qaba YouTubein mallaka qaba YouTubein mallaka qaba Facebookin kumatama video dibatama jaha gara kumatama miliyona waraba oltu bishal lafa tenete debiste warabne da mai rangiran qotte lafake haramte wahunde ke sababte bakundetti daldala brangau da wanu jetti sambu aisa argachudaf wan irra hojet argachudaf bua gudar argachudaf Facebook damo YouTube gafin ko guddan annati fakkat kanati mullat kan itaman kawan itinhojet timveku YouTube Facebook yero addadatti waye mallaka kara social media kanan walitti qabachu yokan bese hori walitti qabachu yokan immo akuma qote bulan tokko yokan immo akuma daldalan tokko yokan immo akuma hojjata modumma tokko yokan immo mallaka walitti qabate itindemu namni social media jala fidemus bua fi resulti isa yokan immo wanta itidaddabe ni argata mal sifakat facebookin gutu mangututti ibban ibatti video millionaire beqayo warabde bakheddutti yo besifte bakheddutti yo rafsite bakheddutti yo manchafte sheri wan hundu mayu gote buato korran argattu YouTubein video takitira yokanimmo ilalti yiro takarra namni toku daqiqa takayo ka sekondi wa ilallan horina chirra argamu ya gowa manager ta jennani akajiru anu beka jette santu kana malif jette gurba yo jettan YouTubein nama bakka bakatti wan isabe isisu nama bakka bakatti wan qulqullu hojjete nama bakka bakatti wan tota isabar bajis hunde hojjete bua isani argata bua isa malira argata yo jenne bua ninni argatu tokofa artistoni oromo yokan wellistoni oromo yokan immo nama arti ada sena duda wa hundu marratti yiro addaddati muzika garagara nigadisu muzika kanammo namota tisergu muzika kanammo bakkabakkatti godombeni manjas muzika kanammo godombeni YouTube regadisani hori isani akkata ti walit qabatan bekum si wandu mahinjiref wanirra hubannon qabnef wandu batin talani wan kananu bannef oge si wan kanabe kurrawu argata malif dubatti izajeduf wantin dubatti artin sabatoko yokan wellun sabatoko kan gero addaddati wellisa bira manche yokan welliftu bira manche ummata oromo bira gurrangau namiche daldale mallaka itibasi hori itibasi cd takaw kan muzika tokko jisisu qarshi kuma sadi kuma afru mallaqa dangalase hojisise ummata birage arti sabakun akka sabbon ma horat akka iti hojetam godaturan wellison godasiru gavinko guddan welliston ni oromo kun
muzika rat yokan art rat isan daban kana bu'a isani argatani jiru bu'a isani argan toko cd isani gurguranne lama adan sabakun akka ballatu akka guddatu namni duuda duuba isani dabate yokan dugunguru duuda isani dabate wan kana eg wan injiref bekum isan qaban wellu sabafi ada saba ada oromticha ada oromtiti sabbonumma torud garu namni bu'a kanarra wambeku fakenya youtube irra namni bu'a beku wan isaniti daddaman saniti tijajila majiru kunimmo ifan ifatti bekamal wan do isami gulake sajiru miti marre dagge fatotoko wan daganni wasin agarsisuf wasin mul isuf wan tota dokate wan tota ratarka fatame nama tokko yokan nama lama sadin sora majiru nuti oromon wellisa oromo tokko jabesini welliftu oromo tokko birada banni jenne yolalle soba nu wellisto oromo birada banni wellisto oromo ti kuqamne yojenne wellisto oromo ti kuqamne yojenne dugada mo soba yojenne debini sa sobata malifojen namota cd kuma taman hojjate man isati titortora jiru meqatu jira hori meqatti dangalase bu aisa saba sarra dabe yero addaddatti waye oromumma isati fi arti saba isa yo labbe isa ke sedeme datu gabbase saba isa gurra dagesise yo midian to ko fude waye isa gabasu yo fude we namni to ko bu aisa ni dala wan isani didaddaban kana goda san rabu at kon argati tifayadam oromon sabuqaba oromon wana kana kana wolin dois malif jette hojette bu'a youtube in qabu view takitira wan argam wellisa kanaf wellisa toko yoko wellisu toko kaseta lamasa ditino jechu danda facebook ira wargatani yiran share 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 warra goda jiru warra like tirof sa jiru kambani youtube facebook tolcha yaramale wan bakka bu'a qawsan dayne tu kudandeenya wellisto to oromo kana gargaru dandeenya indandeen enyu jalan of jalan naka wanta of jalan nuf wanta ofitti of male sabakana fiyanne wanta if wellisto to oromo tarakatani 50 centin kisi san injir daddatani wellu arti sabaratti dangala san kanaf 50 centi namni kenjera injeru sidi to konamni ojjadu yedeni kenne fijira isarra meta youtube ra gavin galukan to kon sanjiru kana kijiba gonuntane duga diban dibatti kuma tamatti fakenya mata ko tirainga namatti acci bayedo baccho nduratti overra jalqabun enyuda wanan harka kotin tolch wanan ittidaddabe wan qulqullu qab wan ofitti amanu ummata kana biraninga youtube ni mo wan daddabe kana akan daddabe nam tokko yo hoji ba ye qabate na birati fira yo ofi bicha kanta yo kamata isati no jeto daddabus tolchus barechus hoji mesa sanin kontinisi de majechuda yero lallam muzika takiti biyarra wellisto to romo kuma taman itergama jiru namo tagaragaratit wellisto to romo kanaf akisan bu arargatan akisan ratijajelama akisan ratfayedaman malif youtube rankenyef hojenni kamajir garu malif achirra wanti argamu malif sani tingarga sangonif malif cd akasani tinojetan ingonif malif akasan daddaban bu'a isani daddabbi isanin kennine fachirrasin warbe kunza qabdan warri wan kanat fayedamayirta warri wan kanat do beinu hubolinget sarin kanafu wanti amma devin youtube facebook yede kasefi gababatti video kana yo laltan yo dawattan yo irra arge namon hundi bira dake wan kun dakkabe party di demi wake aba youtube in akata tinojetam akatam base tin argat
isa san si agarsiisuudhaaf maal godhuu qabda? Bakkan dhaqi YouTube bira dhaqi ilaali guyyaa guyyaadhaan siin jechuu barbaada. Yoo dhaqxee YouTube na jala deemtee hordofte waan gad dhufu kana hunda isaanii argata. Yoo garuu immoo fakkeenya guddaan kaasa. Namoota adda addaa dubbiseen jira. Weellistoota adda addaa gaafadheen jira. Komii fi gaafiin weellistoota Oromoodhaa maali inni guddaan hoo jenne? YouTube irra sirboonni keenya ni kaa'ama. Garuu bu'aan achirraa argattan jiraa jedhee yeroon gaafadhu. Deebiin isaan naa kennan 50 sentiin kiisii kiyyaan jiruu. Lakkii nuti safuu qabna. Nuti weellisaa Oromoo tokko ni kabajna. Nuti weellistoota Oromoo tokko bakka qabna. Nuti waan isaan itti hojjetanii irratti quuqamatti qabna. Nuti fakkeenya tokko bichaan ka'a asirratti. Miidiyaan muuziqaa barbaada. Qophiin adda addaa qabnu muuziqaa barbaada. Mana keessatti ittiin bu'aaru muuziqaa barbaada. Muuziqaa kana immoo akkamitti dhufaa? Siidii weellistoota keenyaa bituun, siidii artistoota keenyaa bituun, artistoota keenya dugda isaanii duuba dhaabbachuun, yeroo isaan sirban harka dhoofnee fi Facebook irratti share godhu waloon taane akka isaan bu'aa argatan YouTube irratti waa tolchuudhaaf irraa taati jajilaman. Nama tokko bichaa sooruu godhoon taane weellistoonni Oromoodhaa warri sooramuu dandeenye warri dadhabanii waan kanatti kufaatii meeqa argan akka irraa argatan YouTube irraa. Har'as borus akka irraa argatan kan dabarsu dhaamsi guddaan ani qabu somnee weellistoota Oromoo irraa fuunee bakka bakkatti maxxansinee ofii bu'aa irraa tajaajilamaa weellistoota Oromoo harka qullaa galchuun safuu caalu. Maaliif jedhe kana? Kun taajjabbii guddaadhaanaaf waan xiinxala guddaadhaanaaf yeroo adda addaatti wantoonni godhamaa jiru wantoota akkanaa kana fakkeenya namoonni kun CDC gurgura jedhanii harka fudhatanii waan itti dadhaban achumaan bishaan obaasan namoonni kun immoo wanta hojjetan keessa harka qullaa galan weellisaa Oromoo jaalachuun akkanatti gaafii guddaadhaanaaf kanaafuu maarreen daganne dhaggeeffattoota koo. Warri na jala deemtanii hordofaa jirtan, warri xiinxalaa jirtan, warri waan kana dhagaa jirtan, warri waan kana hubachaa jirtan, warri viidiyoo kana ilaalaa jirtan weellistoota Oromoo hin jaalatta yoo ta'e, aartii Oromoo hin jaalatta yoo ta'e, sabboonummaa akka horatu yoo hin jaalatta ta'e, weellistoota Oromooti dadhabbii isaanii akka argatan, YouTube'iin akka toluuf, YouTube irra akka kaa'amuuf, namoonni yoo isaan kaachuu dadhaban, namoonni beekumsa qaban akka kaa'aniif viidiyoo tokko tokko isaati paartii 20 wayii kan qabu. Akkaataa ittiin argatan sin agarsiisa. Wanti kun akka sin hin miliille waan na dhaggeeffataniif, waan na caqabtaniif, waan na duuka butanii xiinxaltaniif maarree yeroon itti invite sin godhu ga'ee jira. YouTube dhaqaati subscribe yoo goote. Wantoota dhufu aadaa, seenaa, duudhaa waan weellistoota Oromoo irraa dhabame kan ittiin tolchuuf deemna. Kanaafuu itti fayyadame dhaqii itti xiinxalame. Galatoomaa horaa bulaa.